yeroo isin akkasitti jiraattan dhugaa dubbachuuf nama gaddisiisa. Rakkannee akka taanu dhabnee obbolaan keenya saree nyaachaa jira. Yeroo dheeraa hongee hin miidhamne horiin nu qabu tokkollee hin jiru. Loon baay'een nu jala dhumanii. Rakkinni chaaleenjiin hin dhufaa hin darba dhaabbataa miti biyya lafaa bu'aa bayiidha. Horiin keenya mana keessatti hanga lukkuu gubatee jiru. Ijoollee 13 qabaa ijoolleen kun narra beelayitee rakkachuudhaaf waan nyaachifnu dhabnee rakkannee rakkinaaf saaxilamnee halkanii guyyaa bu'aati. Rakkinni keessan rakkina keenyaa horii keessan akkasi jalaa miidhame akkasumallee hongeen naannoo kanatti bu'ee akkasin rakkisaa ture argineerra. Asirratti gaafa buqqaanee dhufnu mana hin qabnu bakka itti gallu hin qabnu waan nyaannu hin qabnu. Saawwan keenya dirree irratti waraabessi nyaachaa jira. Qabeenya keenya guddaan waan saaxilamee jiru namni waan nu godhu hin qabu Waaqayyoon nu qadadda. Dukkanni dukkanaa hin hafu hin bari'aa. Sabab bunaa kanarraa kan ka'eeni horiin isaanii baay'ee dhumee jira. Rakkinni nyaataatiin baay'ee miidhamanii jiranii. Garaa beelaatiin dhumanii ilmaan asa gabuu ta'an. Rakkinicha keessaa hin baatu gooftaa Yesuus isin fura jajjabaadhaa isiniin jechuun barbaada. Araddaa qabdu horii qabdu dirqamtanii jechuudha kan buqqaatan kiristiyaanaa taanu musliimaa taanu eenyuu nu taanu nuti nama waaqayyo nama godhee nuume kanaaf namni immoo gargaarsa argachuu qaba. Mul'ata waaqayyo naaf kenne wangeela gooftaa keenya lallabuu taansee Iyyeessota gargaaruudha. Warri qe'ee keessan irraa buqqaatan warri gidiraa keessa jirtan gooftaan isin fura ammas. Yeroon kun hin darba warri yaada qajeelaa qabdaniif warri waaqayyo xiyyattan waaqayyo firdii fida. Haajiin Masarat baay'ee isin jaalatu wanta kana isiniif erganiiru isin immoo itti fayyadama. Safoon hin dandeenyu akkasitti waan dandeenyu gargaara. Isa biraa immoo waaqayyoon isiniif kadhachaa jirra. Makiinaa tasaabii 3 lama gara Booranaa dhaqaa jechuudha. Birri Itoophiyaatiin 3.5 million boqqolloon kun bitamee daakamee waan hunduma isaa danda'e jechuudha. Minaan daakuu kuntaala 817 kan qabannee dhufne. Isin iyyeessa miti hongee surrukkute malee. Gammachuu akka biraatiin nutti dhaga'ame aanuma dhuftanii isin iyyaan orkoo haysanii baay'ee gammanne eessumaa har'an organ ammoo ji'a tokko erga baanee as jirru har'a isaan nu dhaga'an jennee gammanne baay'ee. Bokkaan isinii roobaa jira. Wanti nuyi isiniif hin dheedhumne nama godina Booranaa hunda qabsiisuu hin danda'u. Inni Waaqayyo isiniif hin dheedhume kun hundaa godina keessan hunda irra darbee biyya kana hunda ga'a jechuudha. Dabaaroo fafayyuma.
galatoma galatheisen galatrabbi walin ishi waqin urobe ishi umati belqaba ishi khawbati belqaba lonu raraachu jirani rabbi jelen injirtuna millen indi garacha lena minjiru galatoma garcia ruda kabe galatoma maqaye so kristoti maqawa qati de bifama nu girtani u gargartani galatoma ወጂን ዋቀዮሞ ኢልማንነማ ገርጋሩዳ ገርጋርሳና ካላኑ ፍደነ ካላኑ ገርጋሩ ሆናፊ ባጀት ገመነ ጅራ ገላቶማ ንጉዶ ረጃላኔ ረገመነ ካነ ገርጋርተኑ ገላቶማ ገርጋርሰላን ሩፍተኔ ወንገ ቦና ጉዶ አርከኑ ቀብዲ ደፍተኔ ሙዳ ቀብደኔ ገላቶማ ወልዳ ገርጋርሳ ካነ ሙገነ ባየ ኢረደ ደብየን ገላቶም ፈዳ ኦሶ አመንታውን እንቆዲን ሰበብኑ ገርጋሬ ባይን ገለቶን ፈዳ ሀገለቶመን እንጀራብ ቢገዲን ቤላ ፍምብረዳ አበተኒ ገለቶማ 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 ገመቹ ገመቹ አደተናኑ ተርገሚ ወላይ ማሪ ማቴ ከየ ቤለና ባሴ ልቡና ባሴ ካናን ገለቶን ፈዳ ራንታናን